Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun tibbana biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin dhiyaatudha. Tibbana keenya har'aatiin dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa kan biyyaaf kan naannoo qabannee dhiyaanneerra gaaddisee taanaati nu waliin tura. Daawwannaa ministeerri muummee Indiyaa Nareendra Moodii Itoophiyaatti taasisan hariiroo dippiloomaasii biyyoota lamaanii guddachaa dhufuu mul'isaa jedhanii ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed daawwannaan kun hariiroo gama lamaaniin dameewwan garaagaraan jabaachaa dhufuu agarsiisuu darbee biyyoonni lamaan mul'ata waloo qabaachuu kan agarsiisu ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaa fi Indiyaan boqonnaa michooma haaraa imala fagoon masakamee qabaachuu kan ibsan ministeerri muummee birmadummaan biyyoota lamaanii kabachiisuu dhimmoota addunyaa keessatti qooda olaanaa ba'achuuf qophaa'uu isaanii dubbataniiru. Biyyoonni lamaan duudhaa fi seenaa bara dheeraa waliin qooddatan hedduu qabaachuu isaanii kunis carraa waliin guddachuu akka mijeessu dubbataniiru. Daawwannaan ministeera muummee Indiyaa kunis egeree biyyoota lamaanii qofa osoo hin taane biyyoota kibbaa keessatti akka addunyaatti qaban dabalaa dhufuu kan agarsiisu ta'uu darbee yeroo itti gumaacha olaanaa ba'atan amma ta'uu kan mirkaneesse akka ta'es ibsaniiru. Hariiroo biyyoota lamaanii sadarkaa tarsiimaatti guddisuu fi murtoo murtaa'ee tumsa waloo guddisuu fi guddina waloo akeekuu fi boqonnaa haaraa banamuu isaa akka mirkaneessu ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kan ibsan torban kana keessa badhaadhina maatii fi biyyaa qaba milkeessuuf hirmaannaa fi tumsi hawaasa hunda kan gaafatudha jedhanii pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatasaa Galaanaa Kumarraa akka taanutti qindeesseera. Mariin hirmaannaa fi fayyadamummaa uummataa fuulleensa mirkaneessuu kaayyeeffatee mata duree labsiiwwan gubaa horataalee mootummaa ida'amuu jedhuun magaalota biyyattii garaagaraa keessatti gaggeeffameera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa marii uummataa magaalaa Arbaa Mincitti gaggeeffame irratti ergaa dabarsaniin uummanni naannoo Oromiyaa fi naannoo kibba Itoophiyaa hawaasa hariiroo yeroo dheeraa qaban akkasumas aadaa, duudhaa fi eenyummaa wal fakkaatu waliin qooddatan ta'uu ibsaniiru. Uummattoonni kun haalota ulfaatoo baay'ee waliin dabarsuun cinaatti qorumsa isaan mudate bilchinaan irra aanuun tokkummaa uummattoota tiksuun fakkeenya kan ta'anidha jedhan. Keessattuu jaarsoliin biyyaa fi maanguddoonni Gaamoo yeroo rakkoo mariidhaan akkasumas araara buusuun tokkummaa uummataa eeguu dubbataniiru. Hojiileen gama industirii, turizimii, qonnaa, albuuda, magaalaa ammayyeessuu, nageenyaa fi seektaraalee biroon hojjetaman bu'aa olaanaa fidaa jiraachuu eeruun badhaadhina maatii fi biyyaa milkeessuuf kutaalee hawaasaa hunda hirmaachisuun barbaachisaa ta'uu marii uummataa kana irratti pirezidaantii Shimallis kan dhaaman torban kana keessa. Faayidaa eenyummeessaa dijitaala Itoophiyaa dhugoomsuun xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Dabalatasaa Abbabee Ejjitaa akka taanutti qindeesseera. Waraqaan eenyummeessaa dijitaalaa lammiilee eenyummaan isaanii sirnaan mirkanaa'ee tajaajila mootummaas ta'ee dhuunfaa saffisaa fi qulqullinaan akka argatan taasisuun malaammaltummaa hir'isuu tajaajila haqaa fi iftoomina qabu diriirsuuf qabeenya mootummaa eeguuf gahee olaanaa qaba. Itoophiyaan karoora dijitaal Itoophiyaa 2025 jalatti sirna eenyummeessaa dijitaalaa diriirsuun bu'uura misooma dijitaalaa investimentii daldalaa fi carraa hojii uumuu babal'isuu fi karoorfattee hojii hojjechaa jirtuun tajaajiloota mootummaa gara dijitaalaatti ceesisuun dhalooti har'aa fi boruu dandeettii teekinooloojii akka fayyadaman taasisuu fi imalli gaariin eegalameera. Itoophiyaan waggoota muraasa keessatti sosochii eenyummeessaa dijitaalaa jalqabdee hojiilee hedduu raawwattee kan jirtu yoo ta'u sirni faayidaa jedhamu hundeeffamee galmeessi lammiilee magaalaa fi baadiyyaa keessatti gaggeeffamaa jira. Dhaabbileen mootummaa fi kanneen dhuunfaa hedduun sirna kana waliin hojjechuu fi qindoominaan socho'aa jiru. Lammiileen miliyoonaan lakkaa'amanis galmaa'aniiru. Kunis Itoophiyaan gara sirna bulchiinsa dijitaalaa ammayyaatti ce'uuf karoora sirrii irra akka jirtu agarsiisa. Kolleejjiiwwan ogummaa fi teeknika naannichaa keessatti kalaqaa fi ce'umsi teekinooloojii akka babal'atuuf hojjetamaa jiraachuu Biiroon ogummaa fi carraa hojii uumuu Oromiyaa beeksise. Dabalatasaa Dirbee Taklee akka taanutti qindeessiteetti.
Kolleejjiiwwan ogummaa fi teeknikaa naannoo Oromiyaa keessatti kalaqaa fi ce'umsa teekinooloojii babal'isuun fayyadamummaa hawaasaa fi biyyaa mirkaneessuuf hojjetamaa jira jedhan hoogganaan biiroo ogummaa fi carraa hojii uumuu Oromiyaa Injiinar Eebbaa Garbaa. Keessattuu teekinooloojiiwwan rakkoo hawaasaa hundeerraa furuun yaadama jedhamu milkeessuuf gargaaran kanneen akka maashinoota hojii misooma koliidarii magaalotaa gara baadiyyaatti babal'isuuf oolan biyya alaarraa galaa turan biyyuma keessatti oomishamaa jiraachuu akka fakkeenyaatti kaasuun ibsaniiru. Mootummaan naannichaa misooma industirii babal'isuuf xiyyeeffannoon hojjetaa jira kan jedhan Injiinar Eebbaan kanaafis teekinooloojiiwwan garaagaraa oomishaalee qonnaa irratti sona dabaluuf gargaaran maddisiisuuf bal'inaan hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Kolleejjota hojii kana irratti bal'inaan hojjechaa jiran keessaa kolleejjiin Pooliteeknikaa Atileet Qananiisaa Baqqalaa tokko ta'us himameera. Kolleejjiin teekinooloojiiwwan garaagaraa maddisiisuun hawaasa magaalichaa fayyadaa kan jiru yoo ta'u kolleejjichis teekinooloojiiwwan garaagaraa maddisiisuun hawaasa magaalichaa fayyadaa kan jiru yoo ta'u leenjiiwwan mijeessuunis hubannoo hawaasaa fooyyessaa jiraachuu kan ibsan torban kana keessaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya tibbana keenya har'aa biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin qabannee dhiyaanne kan irratti xumurreerra. Odeeffannoo dabalataa argachuuf yuutuubii, feesbuukii, teelegiraamii, tiiktookii kallacha Oromiyaa laayik, sheer, kooment, sabskiraayib gochuun hordofaa isiniin jecha torban tibbana kan biraan walitti deebinutti nagaan nuuf tura.